الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبلين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهل التيك توك، إن شاء الله ورا تيك توك dhaamsa isinii qaba. Viidiyoo namaallee as if bira kaayee gartee dubbachuun hin barbaachisu. Haa ta'u immoo, obboleeyyan kiyya, warri gartee maal jettaniin waan akka muuziqaa gartee warra gartee dirree Sheekh Hussein itti fayyadamu darsa firra guurtanii, dhiirti darsa firra guurtee, kaan firaasha firra kaayee, kaan disxii firra kaayee, ikhwaanii, isin jala harkanii dubartiilleen eegalanii jiran. Ikhwaanii, Rabbi sodaadha. Waan ja'u Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, Jibriil ergamaa Rabbiitti dhufeeti waan jeen: "Yaa Muhammad, عش ما شئت فإنك ميت، عش ما شئت فإنك ميت." Yaa ergamaa kiyya je'een, gartee Jibriil waan jeen: "Yaa Muhammad، عش ما شئت فإنك ميت." Hanga feete jiraadhu, atii hundu'uuf teeysa. وأحبب من شئت فإنك مفارق. Abbaa feete jaaladhu, ati biraa deemuuf teeysa. واعمل ما شئت فإنك مجز به. Asibikiinan fedhu. واعمل ما شئت فإنك مجز به. Waan feete dalagii, Rabbiin galata sii galchuu ta'a. Yaa warra darsa firra guuree, ibaadaa dhiisee, salaata dhiisee, laaladhu, kheyrii dalaguu dhiisee, waan gaarii dubbachuu dhiisee, followeruma barbaadaaf, haa namnummaan nuu laaluuf, haa namni nu daawwatuuf, darsa disxii fi balaa qalaafirra guurtanii warri shubbistan, Rabbi sodaadhaa. أبناء المسلمين، yaa ilmaan muslimaa, yaa obboleeyyan keenya, haalli nuti itti jirru kun sirrii miti. Dubbii tana dhiisa, waan kana dhaaba, Rabbii jaa dhiisa. Isinin laallattee dubartiin ammaan tana eegalte, namuu mana isaatii gartee darsa firra guuree, bikka namni kun silaa waan keyrii caqasuu qabu, waan keyrii godhuu qabu. Gaafa qiyaamaa ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه. Gaafa qiyaamaa gartee gaafa kitaabni kun dhufe egaa, ووضع الكتاب jaa Rabbi سبحانه وتعالى، فترى المجرمين, mujrimani agarta, yaa ergamaa kiyya, مشفقين مما فيه ويقولون, waan jaan: "يا ويلتنا," wayyaa badii teenya, wayyaa sheenaa teenya, "مال هذا الكتاب," maaluma kitaabni kun, لا يغادر صغيرة ولا كبيرة. Tanafaa taphumaaf, nama kofalchiisuuf jenne, tanafaa gartee viwiitti laallachuudhaaf, haa namni nu laaluuf tanafaa goone, إلا أحصاها, wali qabu malee hin taane jedhuuba. Yaa إخواني, وأنذرهم يوم الحسرة ja Rabbi سبحانه وتعالى. Yaa ergamaa kiyya, وأنذرهم, dinniini, يوم الحسرة, guyyaa sheenaarraa dinniini. Ummata kee kana guyyaa sheenaarraa dinniini. إذ قضي الأمر, wayta gartee magaalaan adda bitatte, warri jannataa gara jannataa, warri ibiddaa gara ibiddaa deeme. وهم, isaan kun, في غفلة في دار الدنيا, غفلة daguu keeysa jiran. وهم لا يؤمنون, amanan. Idan gaflaa daguu nuti keeysa jirru, akkaataa nuti itti jirru kun sirrii miti. Yaa jara keenya, yaa ilmaan muslimaa, mee namuma kaafiraa ka waan akkanaa godhu mee askan, mee namuma gartee kaafiraa, ijoollee Rabbi gartee, ijoollee kaafiraa ta Rabbi kafarte, mee isaanii waan kana godhu mee askan, mee darsa firra guurtanii sunnaa tana eeysaa fiddan? Sunnaa gartee warri gartee dirree Sheekh Hussein dhaqu darsa firra guuranii gartee akka fedhan ja'an isin irraa fuutanii asirra jettanii, shamarran keenyalleen kunoo manatti waan isin gootan numa godhanii, waan isin daleydan ni dalaganii, kunoo isaanilleen kunoo gartee ittiin shubbisu jiran. Ikhwaanii, Rabbi haa sodaannu, Rabbi haa sodaannu. Aboo, salaata haa salaannu. Aboo, khasaaraa ajaa'ibaa keessa jirra. Mee warri waan akkanaa goonu kun laalladhu. Namni mu'minaa tokko, والذين هم عن اللغو معرضين je Rabbiin, sifaa mu'minaa irraa wayta dubbatu. Idan gartee ضعف الإيمان nu garsiisa. Imaanni keenya dadhabaa ta'u. Namni iimaana qabu taa'ee zikrii godha. Namni dhugaan iimaana qabu لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير jaboo taa'ee سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Maata zikrii tanan goone? Maa gartee Rabbiin gartee aboo maa Qur'aanan qaraane billaa aleek. Maa Qur'aanan qaraane, maa diin hin baranne, maaliif keeyriin caqasne, maaliif waan bareedduu waraabne. Akkami darsa firra guurtee ka maraataatti waan hin taane maa daleeyda billaa aleek. Aboo Rabbiin maan sodaanne. Aboo haa dhiifnu ta'a yaa jara keenya. Dhiisaa waan hin taane. Yawma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muhdaraa. Yawma tajidu kullu nafsin guyyaa arguuf teessu lubbuun cufti maa camilat waan daleeydu. Lubbuun darsa firra guurtees, lubbuun teessee zikrii gootu, lubbuun teessee Quraana qaraatu, lubbuun teessee gartee ibaadaa gootu, lubbuun gartee darsa firra guurtee akka feete taatu, tajidu kullu laaladhu kullu nafsin maa camilat waan daleeydu min khayrin muhdaraa, wamaa amilat min suu'in tabaduu tabadii daleeyde, ta hamtuu daleeyde, ta darsa firra guurtu, salaata dhiiftee, salaata dhiiftee, Quraana qara'uu dhiiftee darsa firra guurtu. Yeroon amma isin gartee firra guurtanii gartee kanatti asii social media kana gubbaa, TikTok kana gubbaa akkana godhattan, rubbamaa salaata asrii faa isinitti azaanuu hin dhabu, ammaa salaata zuurii faa isinitti azaanuu hin dhabu, ammaa ishaanii isinitti azaanuu hin dhabu. Kara masgiidaa deemuu dhiiftanii, kara gartee ibaadaa godhuu gartee dhiiftanii, aboo Rabbii maan sodaanne yaa jara keenya? Waan hin taphanneen maa taphattan? Waan taphachuun taaneen maa taphattan? Maa zikriin goone? Maa Quraanan qaraane? Egaa harfii takkatti gartee sawaaba 10 harkattaa. Salawaata Rasuula irra maan buufne? Salawaata Rasuula irratti maan buufne? I'maluu maa shiitum, aboo waan feetan dalagaa, fasayara Allaahu amalakum, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa arguuf ta'a dalagaa teessan, dalagaa teenya arguuf ta'a. Kheyrii daleeyne, hamtuu daleeyne, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maleykaan gartee katabu jirti. Maa yalfidhu min qawlin illaa ladeehi raqiibun atiid. Waan keeysa keenya ni beeyti malaayikaan. Waan nuti darsa kana firra guurree godhannuus qishna akkami, waan akkami wanni kun? Nama gartee ilmaan muslimaa irraa wanni kun ni eeggama. Aboo protokoola kee maan eegganne? Naamusa kee maan eegganne? Adaba maan goone yaa jara keenya? Maa ummata keessan kana daawaan goone? Maa ummata keessan kana gartee waan gaarii maan dabarsineef? Maal taatan yaa buleessoo? Akkamiin waan akkanaa sunnaa gootan yaa nama gartee waan kana dura eegale? Aboo Rabbi sodaadhu. Waan kana gartee kunoo sunnaa tana gartee kunoo har'a nam jaha, torba, saddeet oofan, namuu waan kana oofu jira. Dubartiin eegalte. Yaa nama waan kana dura eegale, yaa nama gartee darsa firra guuree waan kana godhe, sunnaa sayyi'a, sunnaa badduu tana, waan hin taane hawaasa gartee waan hin taaneen busy godhu, hawaasa waan hin taaneen mashguula godhu, maan dhiifne yaa jara keenya? Maan dhiifne? Wa'amal maa shi'ta fa innaka mujzin bihi. Yaa ayyuha al-insaanu innaka kaadihun ilaa rabbika kadahan jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yaa ayyuha annaasu, yaa ilmaan namaa, innaka ati kaadihun ay aamilun saa'in, ni daleeyda, ilaa rabbika famulaaqiihi, waan daleeydu tana qunnamuuf teessa. Aboo waan daleeynu tana kheyrii taate, sharrii taate, arguuf teenya. Wanni nuti daleeynu tun yoo waan badduu taate maktuub ni katabamti, waan kheyri yoo taates ni katabamti. Famulaaqiihi gartee namuu qunnamuuf ta'a. Abbaan gartee harka mirgaatiin fudhatu, abbaan harka bitaatiin fudhatu, namayyuu gartee fudhachuuf ta'a. Fa'ammaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa'umu uqra'uu kitaabiyaa jechuu ta'a. Kabi harka bitaatiin fudhattu hoo waywaatee achii lolee waan inni jiru. Idan duuba yaa jara keenya, kheyri daleeynus yaa ikhwaanii, nuu odoo darsa kana firra guurru akka maletti yoo kaatimaan gartee nu badde yoo darsa firra guurree mal namni ilaalladhu gaafa qiyaamaa waan irra du'e irra kaafama. Ka hajjii odoo godhu jiruu gan labbeeyka odoo ja'uu du'e, labbeeyka jecha akka ka daansii taphachaa du'u gartee daansii taphachaa ka maal taane yaa jara keenya? Aboo gama Rabbi haa deebinu. Aboo waan hin taane haa dhiifnu yaa jara keenya. Waan hin taane godhu haa dhiifnu. Aboo gara gartee diin kana gartee guutuma gara diinaa deebinu yaa jara keenya. Jazaakumullah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.